Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota bira hundi keessan bakkuma jirtanitti nageenya Rabbi isin bira gartuu arallee waan haaraa jira guys. Laaqana wajjin nyaannu malee ittiin rakkista jechuudha. Ani immoo laaqana gartee yoon safeerlee gartee naa safeera malee gartee bakka itti namni ittiin dhufuu jetin arraan tana laaqana isii afeeruudhaaf yaamee jira jechuudha. Wanni biraallee gartee waan takka takka jirtanii gaafadhu. Dhufaa jirti waan biraallee gartee waan sitti himuu jira yaasuu gartee of eeggadhu jettee jechuudha. Dhugumatti dubbiin jabduudha. Ilmi namaa waliif hirriba dhabee jira guys. Dhugumatti. Ani namicha gartee falfalaa san bira deemeetiin waan inni godhu arkee hedduun ajaa'iba jechuudha. Hedduun ajaa'iba. Waa'ee isaa immoo yookaan namicha kana gartee seeratti dhiyeessuuf hin ta'a. Ati garuu waan guddoo godhu ta'an. Ani Rabbi ani ilma namaa takkarraa ilmi namaa gartee wayina godha jee takka hin sodaadhu. Rabbi tokkicha malee isa kana uume ka gartee makhluuqa uume malee ilma namaa gartee wayina godha jee hin sodaadhu. Dhugumatti. Alhamdulillah nin salaata Quraanan qaraa waan takka waan sodaadhu hin jiru. Waan gartee kaameeraa gubbatti illee gartee hin haasawamne hedduun itti himtee jiru. Isillee garuu immoo siin jaaladhatti. Ani immoo kan inni akkaan fedhu hin harkanne amma inshallah khayri nyaata amma ajajan jira nyaanni gartee dhufaa jira isillee dhufaa jirti. Saniifuu hanga dhumatti guys na guntura I love you. Ilmi namaa gartee waliif hirriba dhabee jira. Gariin ammoo miskinummaan gartee na jabeessitee jirti. Saniifuu gartee miskinummaa gartee namni kan itti firraa miskinummaa firraa ofu dalagateeti. Osoo hin dalaganne gandi gartee xonqaa'eedha deemanii namni kamitti tujjarooma. Ajaa'iba bara waan dhageenyu hedduu jira guys. Namichi san bira deemee waan hin dhagee ati maal tateen jeen bar jaartii ijaa gartee waan godhe jahaan tokkommoo maal jaa naan dhufee ani yeroon gartee jaartii tija bira ga'ee jaartii lamaan qabaa takka bira waan ga'ee kalas bakka hirribaa kanatti zeeroodha waan takka hunda dhabeen jira jaa. Duuba maal asii goote isa kana biraan ani bada qiyaama guys waan hamtuudha deema waan hamtuudha deema waan hamtuudha deema guys. Rabbi nu atiisu garuu namni Rabbi qabu waan takka waan dhabe qabu tana never wallahi sodaadhan tana astaghfirullah a'udhu billahi minash rajim. Isaan hundaa'u waliin garaa waan ta'u amma haasaa baay'een haasa'u ciqii kana gartee affeeretiin laaqana nyaachisee waan takka takka gartee taniin gaafadhu jira beektaa shamaraaf ijoollee sobanitti gartee waa keessaa gurratan malee shamaraa ijoollee loon hin ta'u. Guys, kun ogaa nyaanni dhufee jira. Isiin garuu dhufaa jirti. Dhiqadheetiin dhufe ka'ee dhiqadhu kottu. Okay. Okay, nyaatu nyaatu nyaatu. Lakki haga dhuftee nyaata. Eh? Anillee nyaadheetiin dhufe bishaan qofan dhugamanii. Maaliif? Lakki nyaadheetiin dhufe. Hara nyaatu kanatti. Yoo tana naaf heerisin jennaan na dittee silaa qoyaan bishaan Hai. qofan dhufe nyaadheetiin dhufe na naaf heertu jee. An duuba dila kana duuba neef taphannat. Nyaadhu nyaadhu Bismillah. lakki. Maranii qabbanaa banat. Maranii qabbanaa. Bakka san dhiisti nyaata nyaadhu. Ayyee qoyame. Nyaadhu kan maal banat? Nyaata? Lakki ani nyaadhu bishaan qofan dhuga nyaadhu. Nyaadhu. Dafsi si jalaa qabbanaa Oh, dafi banaa dafi nyaadhu. nyaadhu. Bismillahirrahmanirrahim. Nyaanni bombi dhoosa banat. Nyaadhu nyaadhu. Aba nyaadhu banat. Si jalaa qorraa dafi dafi nyaadhu. Ha yeroo taanu affeerettee hafuura kutami. Yeroon barbaadu na ditteeree har'a immoo na naaf heeru jee mana nyaadheetiin dhufe bishaan qofan dhuga malee. Namamnaan barseetumaan dhufe. Aba bana nyaadhu bilisi. Hai. Lakki nyaadhu dura nyaata nyaadhu sanniisiti. An waan kana nyaadha dura jalqaba waan kana fedha isuma. Lakki kana si wayya. Moo si gurshu? Langorshin isuma an harka qabuun. Bismillah. Ani nyaadhu bana. Nyaadhu lakki nyaadheetiin dhufe. Kita maal ta'e wannan. Mungkin nah fedha. Abo kan nyaadhu bana kan nyaadhu. Nyaadhu si jalaa qabbanaa inumaa osoo daftee nyaatte si wayya. Duban jala kana nyaadhu haa miskina fin geesse malee. Lakki nyaadhuti atummaa osoo nyaattee wayya miskiinaaf hin kennan. Ani miskiina fi kan hunda haa nyaadhareen. Lakki akka nyaattuun hin barbaadaree na jettee dhiftamoo nyaatu. Isi ijoollee dawwaleetiin ijoollee ama qoy. Lakki gaammiin atummaa nyaadhu. Nyaadhu nyaadhu. Anoo baay'een beela beektaa. Rakkoo nyaadhu kanarraa sannisti. Ati ma nyaanne? Ani nyaadhu lakki bishaan qofan dhuga. Ara mana nyaadhu. Kana nyaadhu siin jee san dhiisiti. Kanarra si wayya. An kana sin bitee baran. Lakki an nyaadheetin dhufe dhiyoo kana naa feersin jennaan diddaarra immoo nanaa feeru jee manatti nyaadhee dhufe. Bana ati fayyaan qabdu. Ishi mee waa'ee ijoollee sanii kamee waa'ee ijoollee sanii kamee. Egaa mee maaltu jira mee? Ani isaa hidhuuf hin taa'u. Maaliif taan akka dhookattee ilaaltu sitti himee bara. Dura waliigalleen turreeyu iseetumaan dhaqee ilaalan nyattee turteeyu bara akkamitti viidiyoo waraabde. Dhiisi nama akkana beektaa biyya keessaa balleessuun dirqama. Maa balleessita silaa ati ittiin dheene deemi ilaalis hin jee malee maa deemtee viidiyoo waraabdu duuba. Kuni hattuudha fasaada kuni fasaada agartee uummata irraa sobee mallaqa nyaataa jira sheexaana kun. Saniif ani waan tokko hin qabu. Laal qaama seeratti geessitiin dhokochiisee isa ilaalchisee laalaa namicha kana gartee waan guyyeeni yoo gartee qaamni seeraa gartee tokko tokko illee ka gartee hojii seerarra oolchanii jira beektaa hundaafuu ani jalqaba qaama seeraa geessee akka isaan gartee to'annoo oolchanii godha. Maal jechuudha duraan sitti himeen turree duuba viidiyoo takka waraabu naan jettee turtee duuba. Kanaaf inni iddoo si garsiise malee ammoo viidiyoo akka waraabdu osoo hin beekamu yoom si garsiisa. Maali ati uggata akka illee waan namni siin jedhan dhageessu jechuudha moo? Dhagaan jira bara. Kun siif gaarii miti ree si miidhuu danda'a bara. Si miidha. Waan takka hin fedhu. Waan takka hin fedhu. Waan takka hin fedhu. Astaghfirullah. Amma ta'in qaban nyaata bishaan. Ani nyaadhu nyaadhu. Kottu sin gusha. Ara kottu. Kottu kottu. Maal rakkoo qaba irra olii si gurshe. Ati ma nyaanne? Ani nyaachuun barbaadu ree mana nyaadheetin dhufe. Okay. Ayyib yoo gartee mana nyaatte maaliif gartee na wucina basistere? Lakki ani akka ajaju maalitti hin beeka duuba. An kottu naan jennaan hin dhufe. Jaa qabda banaati. Dub nyaata kana banaati. Isti feestaan xaawula banaati. Bakka feestaan naqee deeman bakka maal godhee. Too attamta ራሱ ይበላዋል። Nene albalam. Maaliif hin nyaanne ni nyaatta? Silaa subaata nyaanne baay'ee beeleen ture naan jette nyaadhu baadhu. በቃ እኔ የምፈልገው ይሄን እኮ በቃ ቂጣ በወጥ። Kanaan immoo akka kana nyaattuun hin barbaadare. Ma kana nyaanne ati sallifte? እኔ Kana hunda naaf ajajjemu. Eegumsi keetiin nyaanne duba maa ajajja? Naaf jettee ajajjemu kana hunda. በቃ በቃ ምን deemas? Maal deemta kana dura nyaadhutti ni deemta? Alo Haji. Dhuftanii eessa geesse? Okay, እሺ መጣ መጣ dhufeeyye dhufeeyye dhufeeyye. Ayye ayye. እሺ dhufeeyye. Ayye ayye. Amma dhufeeyye. Nyaata kana hunda maa ajajjee duuba? خلاص. An naga jira. Kana خلاص miskiina kan dhaqee እስቲ take away አድርገው። Lakki nyaadhu gurbaa. Naga jira. Inka. Inka. Akkatti kana hunda itti adeemu. Akkamitti akkana na godha dhugaa baay'ee nama ajaa'ibamu. Wayini har'allee nyaatamee laa. Wayne wayne har'allee naaf hin milkoomne. Mucichi kun qoy maal qaba, maaltu itti himaa jira? Hawwaan kana hunda itti yaadeef deemu. Qoy maaltu itti himaa jira, akkam yaadeeti? Way way way. Eshi yala ani deemati bakka.